Lachuu dhugaa dubbachuudha. Asii qopheesse immoo dheesse qophiin asuma. Guyyaa barbaadde fi achitti illee guyyaa gabaabduu keessatti wanti deemnu itti deemne du'aayii gaarii. Garaa fayyaatiin, garaa gammachuutiin, namni silaa humni dandeessee asii ga'een achitti dhufeetiin du'aayii godheetiin. Hadhallee hoo hojjetaan isaa staffii mana hojii kan qabuu fi kan inni qabu akkana marsinee akkana waliin teenne dhugaa dubbachuudhaaf. Wanti amma duratti asii kaasan keessattuyyuu namni zanni qaba. Ani wanti keessatti gammadu mucaa kana dursee anaa qalbii kee staffii warri staffii sun haa dhiisu jedhee yaada godhu shaadeeffaa dubbisuuf yaadu hojjeta isa walitti qabee akkuma dura kaasu kana abbaa jechuun hoggansa malee jechuun bifa kana dhugaa dubbachuudha wallaahi. Bakka oduu asii hoogganaa siyaasaa gaarii, asii ammoo hooggansa hawaasummaa waa qindeessu, waa ijaaru, waa danda'u oduu namni hundi kana ta'eeti ammaa fi waan addaa ta'eeti miti akka dinqisi nama dinqisiisu seenaa inni darbe san warri staffii isaa kagaaf inni guyyaa kanatti wala jedhu san cabsee qalboon san ardaa cinaan dhaabatee akkamitti abbeetu akkana deemte jedhu san hojjetaanis dhugaa dubbachuu nam tokko tokko bal'oon isaan na bira dhaabbatanii sirrii miti wanti abbeetii duubaan taate innillee dhiise hadha immoo guyyaa gammachuu isaa kan firri keenya hundi akkana taa'ee haa gammadu, staffii isaallee taa'ee isa wajjin haa gammadu. Namni ammoo jaalalli haga geessu anama wanti amma dura duroonni dhiphiffatu baay'ee jaalala maal hojii mootummaa keessa namni baay'ee as keessa jiraachuu danda'a. Namni hooggansi tokko abboo yaa rabbi narraa kas bagna irraa ka'ee jedhaan namoonni bakka kun ammoo jasaa anaafis umrii guutuu maal jennaan abbaa isaa sanii waliin jira akka abbaa isaa sanii nama waliin jira kan keessa bilcheessa dhugaa nama jedhisu kanaaf nama tokko amala isaa beekaa. Waajjirri bishaanii galanni isiniif haa ta'u. Anillee dhugaa dubbachuudhaaf nama jasaa namaallee deebisu, nama nama biratti dhaabbatu, nama nama biratti illee rakkoo namaallee qoodamu isin akkana teettanii firri biyya guutuun akkana dhufe nama baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf nama baay'ee karaa asii baay'ee namni maal jedhaa fatoo maali eebba qofa mucaan fadde du'aa dhibbaan jennaan Abdoo fatoo xiqqoo jetta kun gammachuu kennu hunda dirqama nu kennu dirqama nu kennu bakka waan qabaniif nu kennu nu dhiin akkana jedha. Kana jechuun jaalala guddaa dhugaa dubbachuu amma bultii dhaamu irra guddaan baay'ee an dandeettii qabaa jedhanii xixiqqittir jedhanii deemuun biyyan baadhu dhugaa dubbachuu akkam inni garaa laafee hoggansa abbaa an abbaa guyyaa takkatti jaarsummaa as keessa maal baay'ee dubbataa akkasii namaaf dhabuu dandeenya. Biyya ammaa dhaquun nama dhibu galuun nama dhibaa akka Oromoon jedhu san amaloota jiru san duratti guyyaan san asi amala isa kan isaan isaan beeku hojiitti deemu hojii isa bakka hojii amalli hojii si waamu amala fudhata akka si waamu waan dhaamsanaa kennaa fi wanti mana hundaa dubbisnee fi namni fira keenya dhala keenya yeroo jalqabaatiif akkuma dura kaasan carraan nu gahe mana keenya yaa'u nama lama dhaajicha kana sadaffaa nan. Kan jechuun maal jechuun haajicha gaafa kun haaji dhaqqabu fayyaalessa dhalti nama kana waa jedhan ani fayyaalessa dhalti waa jedhan ganama. Isa san bakka Warri duraa waa barnee meeshaa namni. Yaadaan yaa'u gidduutti dubbachuudhaaf malee iddoo tokko caalaa akkuma jedhamu namni lamaa sadii wanti namatti tolu maali? Amala seektara mootummaa amala hooggantuu. Baay'ee dubbataniira. Haftee kun dubbatan haftee dubbatan waan muraasa dubbachuu barbaada. Ani dhugaa dubbachuuf wantoonni ta'aa ture waan dhugaati. Abbaa kiyyaani wanni addaa. Guddaan irratti wal dhabuun baay'ee jiru. Akkuma amma asii kaasan kana iddoo guddaa ga'uu qabda waan jedhan kanarratti anillee karaa na fakkaate wayii deemu yoo barbaadu, lakkii, karaan kun sirrii miti, asiin deemi yeroo isaan jedhan walitti bu'aa turre. Akkuma isaan jedhan xiqqoo 'percent' guddaallee yoo ta'u baate, 5% illee yoo taate, isaan irraa wanyamni qabadhee dhaladhe tokko jira. Waan gara morkaa tana illee morkachuuf ta'a. Sun isaanuma na fakkaatee akkana kan taate. Kabiraa isas dabalatee akkuma jedhan namni asii kaasanii jiranii namni hundi guutuu miti. Guutuullee namni hin jedhamu, maaliif kan qaxxalle wani jedhamu guutuu rabbiin tokkicha waan ta'eef. Namni hir'ina qabu, hir'inni amma jedhan kun anillee ni qaba. Haa ta'u, egaa abbaa kiyyaa wantoota akkanaa irra walitti buunee mana hojiitti illee ani waan namni naan mormu akka ibaluun akka barbaade ta'e naan jedhu hin barbaadu. Garana deebi, garas deebi yoo naan jedhu hin fedhu. Waan na fakkaattu hin barbaadu. Haa ta'u, hoogganaa kiyya kana ani akka abbaa kiyyaatti ilaalaa. Sababni isaa abbaa kiyyaan waliin gala, iddoo hojii irra caalaa isaa waliin gala. Kana keessatti amaloota hin qabu. Hoogganaan mana hojii tokko haa xiqqaatu haa guddatu, jaartiin buna jabanaa harkaa qabdu illee haga jabanaa keessaa bunni masoo kan goon kan ishee jedhamu sana aangoo guddaa gana ga'u osoo qabu, guyyaa tokkoof akeekkachiisa afaanii osoo naan kenne, osoo na godhu, kabaja abbaa kiyyaa dabalatee anilleen waan tokko tokko achi keessatti akka mana hojii dabalatee wantoota guyyaa tokko illee osoo akeekkachiisa mana hojii jedhu haga hojii irraa sana haga'u guyyaa tokko illee akeekkachiisa afaanii. Itti aansee namoonni kallattii garaagaraatiin walitti bu'a. Jireenya keessatti namni wal dhaba. Wal dhaba akkuma arrabaatiin isaan jedhan nyaata garaa ta'uuf osoo bulleessan wal dhaban jaarsan, namni waliin hojjetu waan guddaa irra osoo hin ta'in wannuma xixiqqoo irratti wal dhaba. Haala garaagaraatiin namoonni anaan walitti buutan yoo jiraate, ka osoo ani isiniin hin jedhin iyyuu inni akkana siin jedhe jedhanii ani si namaatti yoo jiraate, jireenya kanarratti dhugaa dubbachuuf namoonni har'a asitti wal arginu kun guyyaa nuti wal arginu har'a qofa ta'uu danda'u qaba. Danda'u ta'uu danda'a. Sababni isaa har'aan booda waan uumamu waan hin beekneef jechuudha. Kanaaf dhugaa dubbachuuf namoota kamuu kana miidhan illee, kan isin miidhe illee, dhugaa dubbachuuf onnee irraa isin dhiisee jira waan jedhu kanaaf isinillee naadii sa'aa waan jedhu kana dubbachuu barbaada. Abbaa keetiin sadarkaa kana keessatti abbaa kee sammuu dhufu. Mami. Beekaadha, beekaadha. Maal jettu? Boru. Waa boru beekumsa guddaa. Wallahi garaa jabaatti Dhibeen oo dhageettii Safaa kan jedhu kennu kennu.